ani hojjettuu damee Arsii Nageellee Gannat Geetachoo jedhama. Ga'een hojii kiyyaa kutaa liqiiti kan hoogganu. Kanumatti aansuudhaan sababiin guyyaan har'aa nuti wal geennee fi baankiin waggaa 20ffaa isaa sababeeffachuun Project 20 for 20 isa jedhu qabatee dhiyaateera. Asirratti kana dura akkuma beekamu baankiin keenya Project tokkoffaa dhiiga warroota haadholii fi daa'imman sababa dhiigaatiin du'an namni tokkollee dhiiga dhabinsaaf akka lubbuun isaa hin darbine hojjetaan akka dhiiga isaa arjoomu. Lammaffaa guyyaa dubartoota Maarch 8 isa jedhamu san kabajuudhaan maqaan koo Gammachiis Gulummaa jedhama. Operation damee baankii hojii gamtaa damee Arsii Nagelleeti. Ayyaana waggaa 20ffaa baankiin hojii gamtaa Oromiyaa akka baankiitti barana ayyaaneffate sababeeffachuun akka initiativeetti akka galteetti dhiiga kennuudhaan wantoota garaa garaadhaan biyya keenya yookaan magaalaa keenya qulqulleessuudhaan akka initiativeetti qabatee kaawwate keessaa tokkodha jechuudha. Kana nus kan irratti hundoofne magaalaa keenya qulqulleessuudhaaf akka distriiktii Shashamanneetti damee Arsii Nagellee fi damee Qilxuu Dammaa baankii hojii gamtaa taane waliin guyyaa har'aa akkanaatti magaalaa keenya qulqulleessaa jirra jechaadha. Amma guyyaa har'aa ammootu dabalataan naannoo keenya qulqulleessuun akka barbaachisu namni naannoo isaa qulqulleessee yookiin jijjiirama guddaa tokko akka fidu baankiin kanneen irratti xiyyeeffatee hojii isaa gadi fageenyaan uummata keessa seenee hojjetaa jiraachuu isaa sababeeffanneeti. Kanumaan hundi keenya naannoo keenya qulqulleessinee bakka jirutti qulqulleessinee qulqulleessine bakka guddaa akka gahuu dandeenyu kanarratti xiyyeeffanneeti. Maqaan koo Usmaan Fajjoo jedhama. Hojii gaggeessaa baankii hojii gamtaa Oromiyaa damee Qilxuu Dammaati. Baankiin keenya baankii ummata keessaa ummataaf dhaabbateedha. Ummataan kan dhaabbateedha. Baankii hojii gamtaa Oromiyaa waggaa 20ffaa isaa erga dhaabbateerraa ji'a kana keessa kabajataa jira. Kana sababeeffachuudhaan initiatiivii adda addaa gadi buusee ummata keessatti kan raawwataa jiru jira. Isa keessaa immoo qulqullinni naannoo isa tokko kana guyyaa har'aa hojjetaan baankii hojii gamtaa Oromiyaa kamiyyuu magaalaan Nageellee Arsii keessatti argamnu qulqullina magaalaa irratti hirmaannee isa magaalaa naannoo qulqulleessaa jirra. Kanaaf baankiin hojii gamtaa Oromiyaa baankii guddaadha. Yeroo gabaabaa keessatti baankii waan guddaa hojjeteedha. Baankii Dig Bank baankii dijitaalawaan amma baankota private baankota jiran keessatti baankii amma badhaafameedha. Baankii yeroo gabaabaa keessatti ammoo qusannoo adda addaa sassaabeetiin ummataaf ammoo deebi'ee faayinaansii godhaa jirudha. Kanaaf baankii hojii gamtaa Oromiyaa liqii harka qalleeyyii irraa kaasee haga investimentiititti liqii adda addaa baankii ummata keessatti kennee ummata qarqaaraa jirudha. Kanaaf baankii hojii gamtaa Oromiyaa cinaa dhaabbadhaa. Baankiin illee baankii ummataati. Baankii ummataa ammoo ummata cinaa dhaabbataa ummata waliin baankii hojjetudha. Ummata keessaa bahee ummataaf hojjeta. Kanuma sababeeffachuudhaaf qulqullina magaalaa keessatti baane akkuma argitan kana ammoo naannoo qulqulleessaa jirra. Namni kamiyyuu itti hirmaattanii magaalaan qulqullaa'uu qaba. Fuulaa fi magaalaa abbatu qulqulleeffata jedhama. Maqaan koo Badhiyyaa Nuuree jedhama. Hojii gaggeessaa damee Arsii Nagelleeti. Baankiin keenya baankiin hojii gamtaa Oromiyaa ayyaan yookiin waggaa 20ffaa isaa sababeeffachuudhaan hawaasa keenyaaf waan bu'aa qaban hedduu hojjechuutu jira. Dhiiga arjoomuu irraa eegalee dhiiga namoonni istaafiin hojjettoonni baankii hojii gamtaa Oromiyaa dhiiga arjoomaa turanii akkasuma immoo qulqullina naannoon qulqullaa'uun fayyaa namaatiifis waan hundumaafuu bu'uurri qulqullina waan ta'eef hin jedheef qulqullina naannoo irrattis akka sagantaatti qabatee naannoo qulqulleessuu irratti argama. Baankiin kun baankii yeroo gabaabaa umrii waggaa 20tti hundeeffameetiin hojii guddaa hojjeteetiin jedheedha. Baankota biyya kana keessa jiran keessa sadarkaa irratti baankii biyyoolessa Itoophiyaatiin kilaasifaayid ta'ee addabee sadarkaa keessatti argamu baankiin hojii gamtaa Oromiyaa yeroo ammaa kana akka magaalaa Arsii Nagelleetitti tokkoffaa ol kaa'annaa hawaasaa jajjabeessuudhaan akkasuma immoo faayinaansi gochuudhaan akka namni diinagdee keessa galu taasisuudhaan
piroojeektii tokko pilaatfoormii tokko qabna michuu kan jedhamu hawaasni harka qalleessa ta'ee kan dinagdee keessa galuudhaaf faayinaansii hanqina faayinaansii qabaniitiin jedhani birrii xixiqqoo irraa eegalee akka hojii keessa galan akka daldala ittiin daldalatanii baankiidhaaf deebisan liqii michuu jedhamu kennaatiin jirra. Michuun kun gosa hedduutu jira. Michuu foormaal kan jedhamu jira, michuu informaal kan jedhamu jira. Michuu informaaliin qabsiisa tokkoon ala akka hawaasni liqii kana fudhatanii dinagdee isaanii guyyaa guyyaadhaan daldala xixiqqoo daldalanii bu'aa guddaa keessaa buufachuu danda'an ijaa ta'eef kanarratti hojjetaa jira. Kaayyoon baankii kanaa inni guddaan hawaasa ga'umsuudha. Empowering community dha. Empowering community gaafa jennu hojiin amma nuti hojjetaa jiru tokko hojii hawaasa ga'umsu keessaa isa tokkodha waan ta'eetiin jedheefi baankiin kun hawaasa keessatti gad bu'ee hawaasa keessatti seeneetiin hojii guddaa hojjetaa jira yeroo ammaa kana. Baankiin hojii gamtaa Oromiyaa akkasuma immoo akkuma dura jedheetiin jedhu dhiiga arjoomuu naannoo qulqulleessuu akkasuma immoo ol kaawannaa mallaqaa keessattuu qotee bulaadhaan hundeeffame baankiin kun waldaareedhaan hundeeffame uummanni kun namni uummata ganaa diinagdee daldala keessa seenaatiin jiru waan ta'eetiin jedheefi waa hedduu hojjechuudhaan hawaasa kana ga'umsaatiin jira hawaasa kana gara sadarkaa itti aanutti ceesisaatiin jira nullee kanuma sababeeffachuudhaan qulqullina naannoo hojjettoonni baankii gaafa akkas baanii hojjetanii waa lama ergaa lama qaba ergaan inni tokko hawaasni muuxannoo irraa argata namni kamiyyuu naannoo fi qulqulleessuu jalqaba hojiin kamuu kan jalqabu qulqullina irraa eegala waan ta'eef jedhe jechuun akkuma kun biyyoonni gurguddatanii jedhani kaizen seenni jedhu jira Jaapaan keessarraa kan fudhatameetiin jedhe qulqullina irraa eegala hundinuu jechuudha wanni hundinuu kanaaf tokko barsiisuudhaan nama qulqulleessinee hojjennee hawaasa keenya cinaa dhaabbachuudha waan ta'eetiin jedhe bifa kanaaf sagantaa kana qabannee biyyaa kana akkanaa kan hojjetaa jirra ulfaadhaa galatooma.